ጧት እንዴት ነው የመጣችው እሷ መንቀሳቀስ አትችልም ነበር እግሯ እንደዚህ ተጣሞ በወንበር ነው ተሸክምናት ወደ ውስጥ ራሱ ያስገባናት በወንበር ነው ያስገባችሁት እሺ አሁን እዛው ውጪ ነው ያዩት መንፈሱ ኦሬዲ ሽባ ያደረገው መንፈስ ተመታ ታውን እቺ ሴት ስትመጣ ሽባ አድርጓታል እግሯን አዙሮ የመጣችው እግዚአብሔር ግን ይህን መንፈስ እንዳዋረደው ዛሬም እግዚአብሔር በእናንተ ላይ ተሰራውን ክፉ ስራ ሁሉ አፍርሶታል ብዙ ሰው በአዲስ ጅማሬ በአዲስ ከፍታ ከዚህ ሲወጣ ይገሰግሳል አብረሽ የመጣች ሴት ነይ ማልጎቹ በርባዳ ኦዶማሲ እንደላይዱ isinya tabarachifte nudalayid gittim gone kini mane kini ni ergine nyaachifne mata isi zorsifne hospital finne komata kadawa argatu dadamte lappesi kamne ji asagal chipsine lukasi hine lappesi gittim gone kamne mata isi kamne gara makina ergina zorsifne mata isi dalagar orgine manatti debifne sodaachifne huccu isi nyaachifne ጥሩ ምግብ ተሰራለናለች እኛ ለኛ ጥሩ ምግብ ተሰራለች እኛ ደግሞ የሷን አይምሮ እንዲያዝ አድርገናል ነው የሚለው ህይወቷን ሁሉ አበላሽቻለሁ ልቧን ይዣለሁ አይምሮዋን ይዣለሁ ነው የሚለው ለገላት ነው ፈልገው መኪና ውስጥ እንድትገባ ነው ምፈልገው ነው የሚለው አፍረ ማለት ሲሪ ድግምት ትጎነ እሰቀበተኒ አሲት ጎዳ አቺሞ ከነማ ቢሮ እተርጊነ ኛቺፍነ ሱዲት ኛቺፍ ሳውዲ አረቢያ ሰርማ ማልጎቹ በርባዳሽ ደላጋይ ሲል ወርግነ ገልቺነካ ዋን ሲን ደላይ ድጉቱ አዳንኩነ ገልቺነ ሆኖ አማ ገልቺነ ማል ፍድረ ገልቺነ ሆኖ ስራዋን እንዳሰራ አድርገናል ስራዋን እንድታቋርጥ አድርገናል 9 ወር ሙሉ ነው ያዝናት ስራዋን እንድታቋርጥ አድርገናል በመድኃኒት ነው የገባንባት ያበላናት ነው የሚለው በመድኃኒት አብልቶ አሳበሏት አረጉ ያንኬ ኡሜራ እንደም ታገረሲዮል ኦባንን ተቀና ሪያል አኩማ ኩዳን ሲኒ ከነና ነው ተቀና 10,000 ሪያል እንሰጣለን ባከና አትንካን ነው የሚለው ስራው ይፍረስ አትንኩኝ ይላል እዛ ራሱ ቁጭ ብሎ የሚሰራ ሳውዲ አረቢያ ላይ የጨለማ መንፈስ የተወጋ ይሁን ይወጋ በኢየሱስ ስም ይወጋ እዚህ እንደሚያጓራ ቆም ስንገስጽ እዛ ስራ እየፈረሰ ነው ሲያሰድይት በይኬሳ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ደበላምስ ይሰዱማ ኢየሱስ ክርስቶስ ናዝሬት ለጌታ ሲልልታቸውን ጭብጨባቸውን ይገባዋል ከዚህ በላይ Praise God. It was the spirit of witchcraft that made her mad and paralyzed. By the power of the living God, she is delivered. He said, if you just release her, we're gonna give you 10,000 riyad. But the name of Jesus delivered her. Glory to the living God. Hallelujah. በሰላም ተገላገይ ከይ ወቃን ከኙኒ ሊሬ ነጋዳ ከያ እሰጅርታም በከከደና ቸርች ነው ያለውት ይያለች ነው ነይ እስቲ ወጣ ምንም ራሷን አታቀም ዝም ብላ መተኛት ነው
እንትን ሼኪ ቤት ካልርኩ ላይ እንደመጣች እኔ የተቀበልኳት ሼኪ ቤት ካልርኩ አለችኝ ተይሉ ሰድሽ ስላት አይ ሼኪ ቤት እጄ ካልዳንኩኝ ዛይዳለሁ አለች እሺ ብዬ ብዙ ብር ነው ያወጣው ዛዳማ ሄዶ መድኃኒቷን ቦርሳ ውስጥ አለ በአፍንጫ ይከተታል ትታጠባለች እስቲ ቦርሳዋን አምጡ ልብሷንም አምጡ አሁን እሷ ለሷ እንደዚህ ተገላልጣ ራሷን አታውቅም እንዲ በቃ ሙሉ ጥቁር ነው የምትለብሰው አይኗ ብቻ ነው የሚታየው አይታይም አይኗ ራሱ ዛሬ ነው ያወለኩላት የት አለ ልብሷስ አነነ ቤክታ ቤክቱ ይሄ ነው ቦርሳው ወፈዱ በርባዱ አረገም መደታ ጎፍታ ኢየሱስ ቢልሰ ሲባሲራ አሜን ድረሞር መነቀበ አስነቀበ ናርኪሳ ኢዶ ስፓልት ወገ ወደማች ጀለሰ ነጎና እሺ አማሞ ዲስ አማንዲስ ዳበደ እንደንደ ዱራና ሃሌሉያ ለጌታ እስቲ ልልታን ጭብጨባን ክብርን እናመጣለታለን ከዚህ ቀደም አንገቴን ይዘኛል ሰውነቴን ሙሉ ይዘኝ ነበር እንደገናም ደግሞ አስፋልት ላይ ሲሄድ ወደ አስፋልት ውስጥ ወደ መኪና ውስጥ ግቢ ነበር የሚለኝ አሁን ደግሞ ያ ስሜት ያ ህመም ከላይ ላይ ጠፍቷል ነው የምትለው ጉባኤው እስቲ በደንብ ለኢየሱስ ለጌቶች ጌታ ለነገስታት ንጉስ የተደረገለት ሰው ጌታ የረዳው እንዴት እሱ ዝም ይላል ከፍ በል የተደረገለት ሰው ጌታ የረዳው እንዴት እሱ ዝም ይላል ከፍ በል ከፍ በል ከፍ በል ከፍ በል ከፍ በል ከፍ በል ሁሉን አድርገልኛል ሁሉም ፈጽመልኛል ጎደለኝ ብለው የለኝም ረዳቴ ከፍ በል ሁሉን አድርገልኛል ሁሉም ፈጽመልኛል ጎደለኝ ብለው የለኝም ረዳቴ ከፍ በል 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 ሃሌሉያ ዱራንስ ሪት ዴሞ እንደንደሷ ስናዱፍቱ እንደው የወደሙ ተወከስነ ቆምቢሱ ደሙ አከም ዴማ ቱርቴ እናዱፍቱ ይሮን የማከለና ሆነ ሞርሚሞ አከነ ወጀሩ ከከግነ ጀራሲን ከመነ ከነ ጀቹ እንደንዶ ማታኒ ሞሲ ተከነትና ሐረከ ሰዱ በትከት ሉክት ኬስ አከነ ወለታ እንደንደው ሉከዳ እንደንደሱ ቱርቴ አመ ስቲናገር ሲሲ ዴሚሚ ለኢየሱስ እስቲ ቆማችሁ በደንብ ልልታ ጭብጨባ ክብር ይገባዋል ተባረክ ብዬ ተመስገን ብዬ ከፍ በል ብዬ መቼረክጄ ተባረክ ብዬ ተመስገን ብዬ ከፍ በል ብዬ መቼረክጄ ሁሉን አድርገህልኛል ሁሉም ፈጽመልኛል ጎደለኝ ብለው የለኝም ረዳቴ ከፍ በል ሁሉን አድርገህልኛል ሁሉም ፈጽመልኛል ጎደለኝ ብለው የለኝም ረዳቴ ከፍ በል ከፍ በል ከፍ በል ከፍ በል ከፍ በል ተነሽ ክብር ለኢየሱስ ይሁንለት ያው እግሬ ይንቀጠቀጥ ነበር ወደዚህ ስመጣ እንደ ልቤ መራመድ አልችልም ነበር እንደገናም ደግሞ እዚህ ጭንቅላቴን ይዞ የሚጎትተኝ ነገር ይሰማኝ ነበር አንገቴን እንደ ልቤ ማንቀሳቀስ አልችልም ነበር ነው ያለችው አሁን ደግሞ እንደ ልቧ እንዳያያችኋት መራመድ ይችላልች እንደፈለገችው የሆነች ነው ጉባኤው ሲበደንብ እንደተቀመጣችሁ ለጌታ ክብርን እልልታን አምጡለት እሷ አሁን ተወራርዳ ሼኪዎች ጋር ሄዳለሁ ስትል እሷ ኖ እግዚአብሔር ቤት መሄድ አለብሽ ብላ ይዛት መጣች
አሁን ፈውሷን እየመሰከረች ያለች ሴት ከዚህ በፊት ቸርች ሄዳ ማጣቅ ስለ ኢየሱስ ማጣቅ ግን ኢየሱስ ፈውሷት እንደ ዳነች በአንደበቷ እየመሰከረች ነው። ክብር ለማን ይሁን? ኢየሱስ ይፈይስ ኢየሱስ አሜን። ኢየሱስ እኙኒ ጌታ ጎፍታዳ ጌታ ነው። ክብር ለሱ ይሁንለት። ማሊኒ ንኩን Isakana matatti naqaduna jedhani isakana funyaani naqaduna jedhan dawaa hin godhatin hin qabu dawaa hedduun godhadhe kan subii sa'aatii halkan subii salaata bishaan qorraa sodaachaan dhiqadhaa hin fayya jedheetiin minuma dhiqadha bakka ሰገደጊ ካስሽ አይዞሽ አሁን ምን ይላል እዚህ ጋር ፓራላይሲስ ኤንድ ክሎትስ ይላል። በእን ላይ ነው የምትቀባው ጭንቅላቷ ላይ ይሄኛውን ጭንቅላቷ ላይ ነው የምትቀባው ይሄኛውን ደግሞ አፍንጫ ውስጥ ተቀባለች በዚህ እኔ ምከትላት ማለት ነው እምቢ ስትለኝ በቃ ማታ የመጨረሻ አቃቴ ያረኩላት አለቀሰች። ምንድነው ይሄ ነገር እስከመቼ ስትለኝ እስከመቼ ነው እውነት ነው እኔ ልውሰድሽ ያድናል ኢየሱስ ባለቤቴም እዚህ ኔዳ ነው ክራንች እዚህ ነው ይጣል ማለት አመሰከርኩላት ታውቃለች ያንን ኬዝ እና እሱን አንስቼ እሱን እንኳን ታስታውሻለች ጉርበቱ ወልቆል ተብሎ ነው እንግዲህ እሱን ያስታወሽ እቺን የምታክል ነገር እንዴት እኔ በመርፌን አፍንጫ ውስጥ እስከመቼ ነው ማረገው ተያልኳት። እሺ በቃ ለች አላመንኩም። ለሊቱም ሙሉ በቃ በእን ያልኩኝ ተጠፋብኝ ወይ ያልኩኝ ማለት ነው። ከዛ ጧት እንተነሽ ስላት በቃ ተነሳቸው ደውኑ ቁርስ እቻት ወደዚህ መጣን እንደምንም ብላ መጣ እዛ በሩ ላይ ሲደርስ በቃ እንት ሽባው ነችብኝ አይቷል ነሱ ሽባው ነችብኝ አንስቶ ወንበር ላይ አስቀመጣት ማለት ነው። ከዛ መዳናው ያኔ ነው ያወቅኩኝ እኔ ይሄኛው ቅባት ሼኪዎች ነው የሰጧት ባህላዊ አዎ አዳማ ነው የወሰደችው። እኔ አልሄድም ካንቺ ጋር ብያት ከየት ነው ያገኘሽው ቅባት? አዳማ ራፊድ ሼኪዮታ ሲፍከለኒ አከርመትና ከነነ ላለ ማክቤት አይደለም ሼካ እና ቢሮ ነው የምሰራው ግን እያማንኩኝ ምን ላድርግ? እሺ ቆይ እውነት ከብዳል በጣም ይኸውላችሁ ይሄ አሁን እንግዲህ ይኸውላችሁ በአፍንጫ ነው የምትወስደው ይሄን ነገር በአፍንጫ ስሪንጅ እያረኩኝ ጠብ ጠብ አረግባት አረ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ይፈይሴራ አሜን ከነረ ኩበንጅሩ ኢየሱስ ይፈይሴራ ቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ናዝሬት ለደረሰላት ጌታ ሲበደም ብልልታችሁን ጭብጨባችሁን አምጡለት ይገባዋል ኢየሱስ ካይ Praise God. She has got total deliverance. She is saved in her body and in her soul. The demon possessed her and he was infected her parts. Even she took different types of witchcraft medicine. But Jesus Christ, who was the same yesterday, today, and forever, he healed her right now. Give glory to the living God. Hallelujah. Kiitireera kadufe arsiidha iddoon itti dhukkubee dhufe immoo suudirraa ji'a 9 kusadhe dhiise iddoon na dhukkuummoo as bakka lummee kanaa fi as mataa kana duubatti kan harkisa luka immoo isa lamaan gadi hin deemee hin danda'u harka immoo narratti xiqqoo laallaafa isa inni tokko jechuudha achiin booda yeroo na jammaru dhaabbadhee hin danda'u yeroo xiqqoof daqiiqaa muraasaaf immoo na dhiisu natti deebi'a mataan kiyya kun immoo ufumatti akkasumaan deemu ani odumaan hin ajajne ufumannaan deemu mana yaalallee dhaqee jiraachittillee iddoo sheeka jechuudha kadhannaa kennallee wanti dawaallee fudhadhee jira yeroof na dhiisa yeroo dawaa fudhadhee yeroo yoo har'a nagaa ta'e immoo borummoo natti deebi'a natti ulfaatee jedhe immoo yeroo isa shaffanadhee yookaan akkas gacciisee wanta san jalaa akka dhokadhu yoo hin ta'in na cannaqee yookaan wanta biroo akka wanta biroo natti fakkeessee na sodaachisa jechuudha. Dawaa bashaatti fudhadheetiin isaasiin naqasanii fi isa mataallee dibattanis wanta hundaa fudhachaa jira. Heddumaan iddoo fudhadhu isa as dhufuu danda'a jechuudha. Halkan jechuudha edda yeroo fudhadhu bakka na cannaqame mataan kiyya keessa na cannaqame. Isa fudhadhu hulli ilmoo fudhadha isa ilmoo mana yaalaa jechuudha.
sodaachaa fudhadhaa wanta kana akkamittiin haga yooma akkanatti fudhadha jedheetumaan akkas laalee gizee sadii moo akkanatti ofinnatti buusanii jennaan kana dhiisisaa jedheen jimoon isiin na qabattee na fiddee as. Ani yeroo achi biyya achi ture jechuudha gaafa sirriitti na dhukkubu kiniin irraa na dhukkube kiniin fudhadheeti. Gaafa na dhukkube san maatii kiyyattiin dawwalee jira gaafa san maatiin kiyya rifatanii arra bormoo na dhiisa jedheetumaan akkas obsee ji'a 9 natti eege. Gaafa immoo mana yaalaa deemu homaan qabdu naan jedhanii dhibee maayyuu. Ani immoo yeroo manatti galeetiin hakimii san bira dhaqeen sodaadhaa gilukoosa natti ho'idhanii jedhanii hin deessa isallee giddiin natti godhanii achiin booda soba natti laafee jedhee amma immoo soba jedhamu natti deebi'a. Odoo akkana yeroo maatiin kiyya immoo hin jannaqabne galli jedhanii isaan ani har'a na dhiisaa oboon na dhiisa jedhu akkan sodoo lakkoofsisuu ji'a 9 eege. Achiin booda na dhiisuu dinnaan dhaabbachuu dadhabee yeroo dhaabbadhu akkas naan deema lafti. Luuti kiyya akkasumatti naalloo ofumatti jechuudha. Mataan gara tokkotti waan naan deemuuf gadi hin ba'u bakkuma ciisutti gizee hunda achumatti nyaata nyaadha'u taa'ee nyaadha jedhu akkas na harkisa waan ta'eef taa'ee hin danda'u. Achiin booda gara galumsattiin wanti jedhee sirreeffadhee dhufee jechuudha garas. Maatilleen immoo yaadanii addisii waan ta'eef takkaayyuu akkasumas dhukkubni waan ta'eef isaan immoo jannaqamanii iddoo nama dhufeerra gara Arsii baate jechuudha. Achirraa bakka gaafa na dhukkubee sirriitti na dhukkubee as har'a kiyya kana huccuu ofirratti hin ciree jenna. Gaafa san fiiganii na qabatanii naan dhufanii Adaamaa na fidanii dawaa wayii akka Habashaa fudhadhe jechuudha. Ala fudhadhee bakka isii biraan dhufe. Bakka natti laafuu didee mataan na harkisaa jira ammallee kamaa godhu hakimii haadha kun jedhee hakimii na fiddee gaafa hakimii immoo narviidha naan jedhan ta'uu ooltuu jedhanii kiniinicha natti kennanii kiniinicha san illee fudhaa garuu manatti dhaga'ame. Yeroo xiqqoo akkanatti soban nama wajjin taa'ee namatti dhiyaadhee taa'e xiqqoo wayyaadha yeroo immoo adda taa'ee wanti sun natti deebi'a. Ala dhaabbadde deema namattiin kiyya musliima yeroo salaatuuf deemu yeroo akkas takka dhaabbadhu na gumbisuuf immoo taa'ee dafee odoon kufne taa'eetiin geeffadhee achiin booda ofumarraa dhodhorgee akkasuma odoo jedhu xiqqoo na dhiisa. Baay'inaan immoo yeroo wanti sun na dhukkubu jalaa shaffanadha jechuudha. Maradhee namni sun natti dubbachuuf fedhu dhokadhee akkas ciisee gaafa xiqqoon irraa galee nuyyuu hin ka'a jechuudha. Yeroo akkas mana taa'uyyuu daqiiqaa 5 eeguyyuu mataan kun duubatti wanta wayii akkas na harkisu duubatti wayiitii jira. Iddoo kanaa fi kana gadi waan na harkisuuf hin taa'u danda'e. Dafee yeroo nyaadhuyyuu dafeetiin nyaadhee ciisuu barbaada. Baay'inaan nyaadheetu hin ciisa hin sosocho'uun maaliif wanti kun na cannaqa yookaan immoo akkas waan naan deemu natti fakkaata akkuma ta'e wayii na goggodha waan ta'eef hin cinqaba amma immoo haga dhufeerra himan taa'amu iddoo seenu deemu samicha isa luutti dhufee deemee barree gubbaa geennaan akkasana jedhee achiin hanganaaf kadhatanii ittiin jedhan immoo naga'uma dhaabbatee mataan illee naga'uma ta'eera. Kana jedhullee duraan hin qaxxisaa amma immoo nan qaxxisu akkana ta'uu jedhu amma immoo nagaa. Reen akka kiyyatti dhukkubsattanii dhibee akkana mudannoon akkanaa isin mudateef gama kana dhuftanii isinaa fayyisu. Ani immoo amma fayyee jira isinis akka dhuftaniitiin asitti kadhattanii kan fayyitanii isinii gammadaan jiraanii warra isin dhukkube hundaaf galatoomna. Saamraawwitiin jedhama obboleettii isheedha isheen quxisuu koodha. Kan dhufe immoo galaan guddaadha. Alanganaa jechuudha. Obboleettiin koo erga dhukkubsattee ji'a 9 guutteetti. Akkaataa isheen dhukkubsattee biyya Saawudii turtee halkan wayii natti bilbilamee na dhukkubaatii bakka naa kadhadhu warra lolee jiru soo jiraatee dhiifama naa godhii fi naan jettee natti bilbiltee jechuudha. Kanatti gaafa bilbiltu nan yeroo sanii nan kadhadheef. Bakka hojiin ture hojii adaariin ture bakka sanitti warra amantii koo turanii hundumti isaanii wajjin jilbifannee baay'ee kadhanneerraa fi guyyaa 3 wayii hospitaala ciistee baatee fayyeeraa naan jette. Bakka erga sumaadha dhukkubisee kan ka'e jechuudha. Nuun nagaadha nuun jetti garuu ijoolleen immoo nutti muulakki isheenuu nagaa miti haa galtu biyyatti nuun jechaa turanii kottu gali gaafa nuun fayyeeraa nan galaa fayyeera garuu xinnoo hojjedheen gala nuun jettee achi taa'aa turte jechuudha. Naannoo ji'a 9 teessee osuma akkas jedhamu bakka dhumarratti
akka isheen hojiirran jirree barree jechuudha. Baay'ee cannaqamna maatiin asitti. Kootu bakka si wallaannaa madandeenyeeni kootu jennaan mana hakiimii dhaqeeratti. Mana hakiimii dhaqxee gaafa galtu achi nagaa dheedhuuni gaafa mana geessu immoo baay'ee dhukkubsatti. Qofaa ishee taa'uu hin dandeessu jedhanii sosodaatti hin iyyite jedhanii achittis immoo kadhatameeraa fi sheekinis kadhateera jedhanii danda'amuu dideennaan inni hin fidanii jechuudha asitti. Fuudhiinii naan jedhanii naa bilbilanii dhaqeen eerpoortiidhaa fuudheen jechuudha. Fuudhee mana koon geessee gaafa geessee guyyaa 3 tokko bultee maatiin ergiinii asitti amma ta'e waldhaalnanii naan jedhan. Toleshi garuun ergaanii qo'aa xinnoo shaasaa turtudheen gaafadheen ture. Singeessa akkas bakka kadhannaa sigeessaati ishiinaa jedhiin jedheen. Waan tokko amantii keetti wanti bu'uun jiruuti sii kadhatamaa hin fayyita akkati fayyitu immoo nan amanan jedheen. Ishi tole jettee gaafa ganama immoo na diddee jechuudha. Toledhee biyyatti nan ergeeni biyya deemtee siin dhukkubsatte. Akkas dhukkubeera naannoo guyyaa 10 wayimoo akkas teesseetti 7 guyyaa 10 teessee garuu sanuma nagaa irrafti rafuudha bakka hojiin ishee zimmettee marafuudha nyaattees rafuudha irrafinii namni fayyaan irrafu ani fayyeera osoo jettu maaf raftaan jedhaanani achi maatiinis lakkisi wanti kun sibira wayyaati dhukkubaa jira ammas sanumaa naan jedhanii tole as fidaanaan jedheeni achi adaamaa geessanii adaamaa immoo mana qorichaa wayii jedhanii fuudhanii deemanii achi jechuudha. Achi fuudhanii deemanii qoricha aadaa wayii laatamee fi isa fudhattee gara koo deebitee isa dhuftee galgalaan fudhatti. Qoricha kana akka inni miidhaa qabu beeka garuu maaliin gochuu danda'a imallaadhaaf. Kan dibatamu jira, kan dhandhattiin dhiqattu jira, kan dhandhattiin sukkuumattu jira, funyaanitti kan naqamu jira. Isa funyaanii bichaan naqaaf malee warra kanan hin godhuuf. Obboleettiin koo isheen tokko jirti isheetu godhaaf jechuudha. Ilaalu iyyuu barbaadu yeroo isheen godhattu maaliif beeka akka inni hin fayyisne beeka guyyaa waaqayyoo jedhe immoo akka isheen ishinaa jettee amantee karaa mana waaqayyoo dhuftee fayyitu nan beeka naaf dadhagatii ta'ee fi ilaaluun barbaadu. Isa funyaanii san immoo marfeedhaan gatii naqamuu fi nan sodaadha tarii waraan ta'ee marfeedhaan funyaanitti naqaan ture. Achi lakki kun naa wayyeessine mana hakiimii geesseette. Nan geesseen gaafa geessu keeziin kuni narbii ta'uu danda'ati 7 qorichaa fudhattu yoo dhiisuu dide immoo X-ray kaasitii fidiinaan jedhan. Ishii toleedheen qoricha kana fuudheen dhufee kan aadaa si fudhatti isa mana hakiimii si fudhatti. Amma edaa halkanii taa'een Glory of Godin ilaalaan ture osoo ilaalu jalatti barreeffamee jira. Ka 25 ka 27 የፖፕስ ፕሮግራም አለ ጀዴ ናን ዱብሴን ኢላ አከሰከስ ዲሬ ሳገንታ አከሲቱ ጅራ አማ ቆርቻ ካና ኢሳ አበሻስ ፍደቻ ጅርታ ኢሳ ማና ሆስፒታላስ ፍደቻ ጅርታ ፈያን ጅርቱ ገቲቴ ፊ ኮቱ ሲንጌሳን ጀዴን ፉኛኒቲ ሳናቁ ካና ባዬ ሰሳቀቅ አኒ ሰሳቀቅ አንጅራ ኩና ከሲን ፈይስኔ ናን ቤካቲ ኮቱ መና ዋቀዮ ሲጌሴ ኢንፈይታ ቤኑ ኢሲነቁ ጀዴን ሙርቴሴ አቺ ኢሼኒ ሲንጨነቀምቴ እሺ በቃና ጀቴ qoricha san hin dhaabne ganama ka'eeni karaa mana waaqayyoo nan fidee barri irra yeroo geenyu in hollatte dhan ishee akka waan waluma qaqqabee jechuudha bakka dhaabachuu gaafa dadhabdu asii waaqayyo isaanaa eebbisuuti warras jiranii naa qabanii wanbarra kaa'anii akkaataa kanaanii amma immoo fayyitee kunoo akkasin teessu daqiiqaa 5 illee teessu dandeesse inyaatti ciisuudha bakka akkasi taa'uu ishee anaa fi ani nan cannaqama bakka hojii gaafa noolullee tarii baatee deemti laata manaa isa jedhu nan cannaqaman ture. Akkasii daqiiqaa hamma kana teessee hin argine erga isheen dhuftee ji'a tokko biyya alaadha. Akkas teessee naasoftu hin teessus hin ciistee jechuudha. Mormi ishee kuni danda'een socho'uu baay'een socho'uu miilli kee ishee kun immoo naa doodanaan jetti hin teessuu baay'ee. Kun erga kadhatamee fi erga namni waaqayyo kadhateef immoo kunoo waaqayyoof galannaa ta'uu daqiiqaa amma kana teessee haasa'uu dandeesseetti jechuudha. Yerootti ka'u daqiiqaa mataa isheen qaba morma koona qabaatti. Hin ciisti malee hin teessu kanuma dhibeen ishee miila ishee immoo miila koo lamaanii dilbaa gadi yoo marfee na waraanan illee hin beeku jetti. Garuu hospitaala dhaqxeetti dhukkuban qabdutti hin jedhan. Dooktorri akkasumaan shakkimaan narbii ta'uu danda'a naan jedhe malee wanti beekamaan wanti waraqannaa laatamee jiru jechuudha. Kuraamma immoo teessee nagaa haasoftiirti. Waaqayyoof galannaa ta'u.